Gift real estate maamilota isaatii fi carraa bittaa manaa gatii madaalawaan taasisuu beeksise. Dhaabbatichi mata duree jiraachuun mandara gift real estate jedhuun turtii guyyoota afuriif taasiseen gatii galmee harka lama qofa kaffalchiisuun gurgurtaa gaggeessaa ture xumureera. Taaddalaas fa'u. Rakkoo mana jireenyaa magaalaa Finfinnee furuuf dhaabbilee ijaarsa manaa irratti bobba'uun hojjechaa jiran keessaa Gift Real Estate isa tokko. Dhaabbatichi mata duree jiraachuun mandara Gift Real Estate jedhuun turtii guyyoota afuriif taasiseen gatii galmee harka lama qofa kaffalchiisuun gurgurtaa gaggeessaa tureera. Gift Real Estate maamiltoota isaatiif carraa bittaa manaa gatii gadi aanaa taasisuun eebila 2 bara 2017 hanga eebila 5 bara 2017tti gurgurtaa gaggeesseera. Dhaabbatichi gurgurtaa mana jireenyaa fi mana daldalaa taasiseen dhibbeentaa 30 gatii risuusaa kan himan Daayireektarri Maarkeetii dhaabbaticha obbo Birquu Yirgaa jiraataan magaalichaa fayyadamaa akka ta'us dhaaman. Nama keessa jiru kun kaaree 84,000 amma ijaarraa jirra. Amma gatii gadi bu'aadhaan samoona guyyaa sadeen kana gurguraa turree jirra. Promotional cost kan jedhamu gatii gadi salphaadhaan uummatatti gurguraa turree jirra. Parsantii kara 30 kana hir'isnee gurguraa turre. Namni bite immoo karaa nama 100 an ta'u kun samoona gurgurree bitanii jiru jechaadha. Dhaabbatichaan dhura magaalaa Finfinnee naannoo Laga Haree yookaan Laga Harree, Taklaa Hayimaanoot yookaan Sulula Garbii, Dhooqa Booraa yookaan Hayoolat Maazooriyaa fi CMC'tti teekinooloojii yeroon gaafatutti fayyadamuun mana jireenyaa ijaaraa jiraachuu himan. Kwaalitii gubbaarratti immoo onnoon jedhu bataam kwaalitii kan eegame ijaaree uummata kennaa jira. Infiraastiraakcharri bootaa jirutti amma kana oolaallee iddoo kana oolaallee seentarii magaalaa keessatti hospitaalli naannoo kan hin jira. Manni barnootaa naannoo kan hin jira. Wanni hundumtuu bootaa jiru kana hundumaa wanna guutame keessatti seentarii keessatti ijaaree uummata daddabarsaa jira jechaadha. Haalli ijaarsa manichaa qulqullinaaf ariitii barbaadamuun hojjetamaa jiraachuu kan eeran obbo Birquun yeroo jedhame gidduutti xumuruun maamiltoota isaatiif dabarsee kan kennu ta'us dubbatan. Mana karaa 600 olii qopheessinee jirra. Kanarratti immoo gatii gadi buusnee parsantii 2 galmaa'anii parsantii 30 immoo gatii hir'isnee jirra. Kanatti akka itti fayyadaman uummata keenya kanuma dabarsine jechaadha. Wayitammaas bu'uuraalee misoomaa hunda kan guuttate naannoo mana jireenyaa kutaa 600 ol qopheessuus himaniiru.